Harkan kennu an abdii muradhee barsii qabaannaan kophaanan dhiistuu jabbaruu kiyya suma abdannaan. Allahu Allahu yaa Jabbaaru, siitu furmaataaf qalbii rakkattee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu akkamiin nagaa qabdanii jirra jirtu isin jecha, akkasuma warri amantii birallee ashama harka fuunee isin jecha, hadha deddeebineetiin dhufneetiin jira. Viidiyoo gadhiisisan irratti dhiifama isin jira. Dhiifama isin jira, hordofaa kabajamtoota keenya jechuun dhiifama akkasillee isin jechuun osoo hin taane, nama tokko tokkottu ka waan immoo argan qaaqanii, waan tokko tokko osoo hin hubanne osoo qaaquu baatanii jechuun, waan tokko sirritti wanti kun akkami jettanii wanta kana qabdanii osoo laaltanii waayyuu namaan hin jettanii, wallaalummaa keessanii wanni martin maal isinii godhuu dandeenyare. Akkas hordaa kabajamtoota keenya, hadhallee deebi'ee jira. Ammoo kalee yeroo ani ruuza dalagee gadhiisuu, dhugaa Rabbii, ani wanti akkas ta'an waan isaan godheef fuulduruma namaatitti haqama namaa kan ofirraa eeguuf akka bakka takkatti guutuu gannaqe. Bichaa mul'isuu jedhee ni yaadee, hoo xiqqoo turu itti yaadee, sila ani bishaan ruuzaa kan barbaada ture. Silaan ni gaafan jedhu booda immoo waa hunda kasaaree ganaa lamuu irra deebisee jechuun kaameraa irratti mul'atu, kaameraa aslaan cufamee editing ta'ee walitti qaxxalama malee, wanni hunduu bakka itti sirraa hin jirus, booda erga inni ol huuf jedhe lamuu bishaan kan biraa dabsee itti naqee sin gadi naqee jechuudha. Akkasuma deebi'ee illee mucattii sanii ijoollee comment hedduu mucattii daa'ima sanii maatti maan kenni roozii maa bira tartanii faa jettanii kan boottanii maal isin keessa deemu jira. Ashaanguliitii keessatti waan takka hubadhaa: mucattiin osoo nuti achi hin seeniin baay'aatiin karatti nurraa nutti dhuftee, bakka isinitti awwaala fudhattee kenninee fi bishaan illee waa hunda fudhattee keettee lamuus ammallee as deebiti. Maaliif nama kana hedduu jira, isiin haqa isii fudhattee kaazaa deebi'ee akkasuma irrattuu dhumarratti kenneefi jira jechuudha, lama fudhattee. Waan tokko irraa hin hubattanii, hubadhaa haasaa isiniin jaa. Hortuu akka kabajamtoota kenna, hadhallee akkuma isiniin jedhee, alhamdulillah, dadhabbii takka hin qaba, garuu ammaa guyyaa 2 hafuura fudhachuuf hin deema. Waan na eegdan illee tartiibumaan jechuun dirqama hafuura fudhachuu barbaada jechuudha, illee Ramadaan Rabbiitiin ni beektan jedhee yaada. Hadha Ameerikaa irraayi, inshallah, abbaan of beekaa, ijoollee jaha qabdi. Du'aayinaaf godhaanii, akka du'aayinaaf godhanii sadaqaa nama maskiida fidii nyaata godhe waan tole godhee geessinaan jette, nama 100 jechuudha. Hadha nama 100 agartanii, safarii asitti agartan kanatti ganaa nyaata 100 ashaguuf hin deema, garuu nyaata an godhutti hin jiru, nama biraatti godhu jira. Hedduun ni beeytanii, ni ulfaata jechuudha isinii galee, wallahi baay'ee ulfaata. Akkasittuu gaan deemtanii as fuudhuun garas deemuun hedduu takka hedduu ta'a guddaa qaba. Alhamdulillah, garuu ani akkanatti ni barbaada. Wanna tokko hedduu takka gammachuutti qaba. Osoo ana taate osoo inni jiraa miti, an duraan dhugaa Rabbi badaa niyyadhee guyyaa 15 Ramadaana kana keessa guyyaa 15 miskiina nyaachisuu qaba jedhee niyyadhe. Isinii galee, waan manaa qabu hunda fixee, gaafa kaan suuqii yoo fixe waan suuqii guureet ni kaala jedhee yaade. Alhamdulillah, garuu hedduu takka na gammachiistanii, na qarqaartanii, hedduu takka Rabbiin zayyaa isin haa deemu, bakka isin baastan Rabbiin isin haa buusu. Wallahi al'aazim, Rabbiin inshaa jiruun tunuu homa xiqqoodha. Takkaan hin jiraanaa, takkaan hin duunaa, irraa hin beenu. Akkasuma timira ashaguuf hin deema, gara timira 100 jechuudha, firee shan shaniidhaani nin ashagaa, nama 100 fi darzaana meeqa sirri darzaana afuriin bitee, Itoophiyaa keessatti hiskiin dorgameera, Oromoo kiyya, darzaana afuriin bitee, akkuma argitan kana darzaana warri Suudii keessatti jiran nu ergitaniyyuu. Wallahi timira itti qaaliidha amma saayii kun jechuudha, sanuu timira homaan jiru, garuu kunoo kun tokkichi 600, 600n bitama jechuudha kun tokkichi. Akkasii harkaa kabajamtoota keenya malee waan biraa miti, waan takka niyyadha, namni dogongoruu numa jira. Keessaadha dhiqee ture kan ittiin ashabu namaaf jechuudha. Wanta akka namni tokko dogongoruu danda'a, garuu wanta takka hubachuu qabdanii, baruu qabdanii isinii galee, wallahi lazim anamni waa ni mayyuu hin qabu, alhamdulillah, dalagaa tokko olii waa hunda beeka, tokko gaditti hin beekaa, ofitti amantii qaba. Kazaa kana malee waan biraa miti. Hordoftoota keenya, hanga xumuraan afaan biraa, bismillah, baay'ee isin jaaladha, baay'ee kan isin kabaja. Waa'ee naa godha. Rooza teena Rabbi si hadha firee torba torba godhu godha. Kazaan ammoo saaniin tuni hedduu kanatti tolti. Bishaanii kana immoo isin jalaan argadhe mana naa fi waan argetti naqadha. Rakkoon qabuumi haqa keessanii garuu haqa keessan isaanii sunillee dhiifama. Haqa keessanii abbaan beekaa Ameerikaa irraayyee Ameerikaa jiranii dirqama ijoollee jahan qaba. Ilmaan kiyya kanaa akka bakka guddaa naa geessitu du'aa naa haa godhanii naa kan yeroo sanaan jiranii. Timirri bismillah. Kanaa kana guutuu ashaguuf hin deema. Namni ani fidee jedhee haadha namni naa gargaaru dheeta fidee wanni godhu jiran nyaata godhu jiranii. Hodhii dalagu jiran waan ta'eef Oromoo tiyya du'aa naaf godha. Anillee Rabbii roozaa dadhabbii kan ta'e tana jedhaatiin du'aa naa godha. Isin hin jaa baay'ee takkan isin jaaladha. Isin kabajaa waan hanqinne namaa wanni tokko nama jala deemtanii waan tokko amma kaameraan kun cufamee banama irraa hin beektanii anu waan san 77 godhuu bada. Bismillah nagaa haala kan 77 100 gaa nama 177 ni mokkora bismillah hanqate kiyya kamanaa itti dabalaa jechuudha. Akkasii wantoota kabajamtoota keenyaa hanga xumuraan faana turaa baay'ee takka isin jaaladha isin kabaja kun akkuma argitan timira wajjin ashagnu akkuma argitanitti timira 100 ganaa inshaallah tira 77n godhaadha. Timirri hedduu takka timira bara xiqqishuun isaa birrii kumaalee ni jira garuu ni jiraa miti re. Nuti biratti kanumaattu hojii duraan baadiyyaa fa'aa teennu kanaan akka baadiyyaa fa'aa yeroo teennu. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma argitan kun hidhee jira. Timira kana 100 hidhee garuu inni hanqatee jechuun qaara 77 hidhee kun inni hanqatee tureyyuu. Akkasii kun biddeen illee ganaa kunis 50 sunis 50 saamusaa illee akkuma argitanitti saamusaas illee bitee biddeen illee ni bitee. Kanaaf haga. ወይኔ በላቸው፣ ወይኔ በላቸው። 7 ኪሎ ሞላ እንደ ገና ነው እኮ። አልሞላ ቦዶ አይተሽዋላ። 7 ኪሎ ኪሎ 7 ቦዶ አይተሽዋል። አንተ የለም የሰው ነው እንደዛ ነው። እሺ ጥሩ አይደለም። የሰው ነው። የሰው ነው። እሺ ያ 7 ኪሎ ይኸው እነዚህ ምርቃት ናቸው። እሺ እናመሰግናለን። እንትን Wanti akkuma argitanii nama godhan hin goone hin dandeenye waan ta'eef hin jedhe Oromoo tiyya. Kanaafuu akka xumuraan afaan dura amma daddafee yoo amma sa'a 11 kan eegalee hin geessin hin danda'u hedduu akkasii irraa xumuraan namaa Akkasii hordofaa kabajamtoota keenya akkuma argitanii kun biddeen dhufeera bismillah biddeena 100 guutuu rabbi si haa qarqaaru roozaa teenyaa naan jaa. Wallaa biddeena 100 timirallee maddumaanii. Saamusaallee kun akkuma argitanitti siree takka takka keessa godha jechuudha. Bismillah. Jechuun ni jiraami bakka waan godhanii Oromootiyaa ergaa jechuun wanni kun amaanaa rabbii namaatti. Bismillah yaa Rabbi yaa Allah. Wallah wadii kana akkasiin dhoytanii nama godhe. Saamusaallee maddimaan saamusaaf timirallee maddumaan saanii safariin kun takkitti birrii 25 supparmaarkeettatti bitee jechuudha Oromootiyaa. الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Rabbarraan nu gahe Alhamdulillaahi Bagarra geessani yaa akii fillaahi Bareedu maslahamaa nuu kenne ilaahin Waa bareede karaan islaamaa wallaahi Rabbi isa nuu kenne fashukru lillaahi Millaa gaarii Muhammadun Rasuulullaahi Salawaatullaahi wasalaamullaahi Alaa nabiyyinaa Wagfir lanaa waliwaalidinaa Rabbiin nu badhaase karaa isaa gaari Daandii qajeellumaa Musxafal Muktaari Diin isaa nuuf kenne burqaan dhumne bahari Ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari Yaa beekumsa dhugaa kalaamal jabbaari Yaa qawlii kaaliqaa itqun minan naari Rahmaan qixaaxa kee ati nu baraari Nutti hin dallanini nuu fixadhu aari Taqwaadhaan nu ijaari ilaahi imaanaa Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Islaamummaa jechuun yoo qalbiirraa kaate Muslimni dhugaadhaa kan Rabbiin sodaate Dubbiin bakka kanaa abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate Ka oolii buliinsaa faallaa diinii taate Ka yaadaaf hujiidhaan diinirraa fagaate Meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate Ka badii hojjatu diin ufirra baate Ka ardiin abartu baachuun itti ulfaate Badii inni hojjatuufis irra jiraate Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate hamma turte beeyta yeroo raftee kaate yaa nama diin baate hojjattu isyaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alnaa minal khaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alnaa minal khaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Dubbiin bakka kanaa yaa akii jabaadhu Deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu Halkanii fi guyyaa keessatti uf yaadadhu Yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu Maal hojjachaan jiraa jedhii of toohadhu Keyrii hojjadhuutii hamtuu irraa towbadhu Rabbiif qulqullaa'i haala kee tolfadhu Karoora jireenyaa Qur'aana godhadhu Alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu Asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu Maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu Milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu Rabbiif herregadhu herrega olaanaa Wagfir lanaa waliwaalidiinaa Dubbii tunaan deemee karaarra na maysa Gama yaada kootiitti achi isin deebisa Waan dubbachuu ka'eetti achi isin ceesisa Waa'ee sooma irraa waa sin dhageessisa Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa Nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa Abbaa fedhe Rabbiin geesse itti deebisa Baga sin in gahee jedhee sin eebbisa Gurra naaf ergisa ayyuhal muslimiina Wagfir lanaa waliwaalidiinaa Baga sinin gahee jedha sin hundaani Kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani Alhamdulillaahi galata rahmaani Ji'a isa keessaa buufame qur'aanni Ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani Ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani Kunoo nurra fidee gooftichi guddaani Ji'a isa keessaa hidhamu sheyxaanni Ka keessa cufamu yaa akii azaabni Ka keessa banamu jabaadhu jannanni Ji'a awwala isaa buufamu rahmanni Ka awsaxi isaa magfiraa rahmaani Ka aakira isaa hataqamu namni Yeroo kana rafuu ni jabaata gamni Hin daguu hirribni afaan saa qur'aana Wagfir lanaa waliwaalidiina.